أدعوتشاجرتن هو اللي في تي في ده سجن دعنا مو ميتشو جالا لا تي ميتشو جالا لا خيني ترباني خرا ترباني تتي نموتا موتا نو جالا لا ساني كودو دندان جالا اللي ساني فكينيا تان أكا سمال لي موباني ودي فنية غقا فنية سجن تا خيسات واي جالا لا وليف كونو داقا عرس استيديو تي خيسو موتا قبر دي دي عدي تنجرا تورتين جالا لساني مال فكا تاكا مجل قبنا ممو صدر كامالي رخجرا خجو إيا فناني غقا فن هاگا تموراتي نفانا بواتي سنين جتون سبون تحمد كما قم خاميراتي سجن تان قم بريدا كاي سمبرا غوف لامي سولوموني في برنابا سنبساتو نو لينجرا هاگا تمورات دل بي سنبتا خينا وجي شاجة چا بيچو جالا وجي مو شاشم باجة آن افراتي بغن اگان لفتن حيي مي داوتو تخينا وجي هو البرا جل قبانو ما وجي هو البرا مي كيف تتعلم جالالي قلبي خيسا خايتي اورني نتي داجت ياو كون وانو بي كامارا يا كينيا تاي وان برت وان تيف انو مدا جدي سي غاب سو ماتو اكم تاركيتي سي كا غا دور اركيتو اي ست تاركيتي اكم تاركيتي غانما جالا تشوف ديم دو تاكو غيو ما دور اركيتي غرا نتي دا سي جافا جا ما ميري اكاسي ايه ما تفكرت سنه دورا بلبلتن بلبلن توري جولين بلبلة شيء نارجاني وتن تبلبل تنو كفتان جيتش وروادي نعمل لا لا تسوي إيه شوادي نمبر ريساف اللين توري لالتير إستي لالتير إستي أنا موسون باجين أرسطر أنا ران كان ودت ناس وجري وان دوا شيء بلو كي قدين توري أشي ريانشي يونيفرستي أمبر شيء أنا كشين فتوم بيكو ريانشي إيجوف يرون غادي باو ولا تسوي دو يونيفرستي توري براكم على ما فكر على ما فريشي تاني دفانيسان duran etas antore isin nambek tambek achi rashi simachuf gibirat ga fangadbo la mata anijro muchan san fidelle ojinjirti shemano ojinim barate achi jeron lalu baka muchatin sheda gamadda kha esustu go denje gubu mata de e baka haye na noftera nofta kashin nat duftem bare chode baka guya majal qaba koda sani kenye arabale misanya chuf عندما تيسيسين شيء ده في بكام بس من بروف بركاي في أو برشة تيسيس أشوف مرة قلت رومانتيكي نشيء جل كبير تيسوس بوتي في تيسيس إنين خرافة جو بكت إيرات أشوف تيسيل كي نادي أبو أديدة يا دا توري ربين قد يركب خي سنتات جل بفتة قال تي فتة ويجا يا دوما أيه إيش هدوران بلوكي قوتي شوفتي أشيء مستحك جت تجلك بدي جت بلبلة شيء إن كابون ثورة سوودا دورمي قالني يا روسان نجلا ثورن أكنا ما برات بلبلة شيء تليجرامي رابا شيء تبلبلة أكما تبنا من جري إيش أجرت أنا لكاش ينس يا دي واجرنا تفكاتا سجلي كو كوبي قوتي أشيء إيش أجرت أنا فاجر دورمي إنجرنا نجت أنا ثو برتي تي إيش كم بلبلة بلبلة كو كباتي سنتان أدمان سجلي كو بتي سجلي تشتو سمو خيس دبري أو نفس السيني سيفي غوريتي وانتو خلو بما أكسو متي هجرة بدو ساسا نتي نار رأي أنا نار رأي يشون مبه كنت رأيس يرو سنتي سلكي چلو فاجر رأي نجري نيو ساتي ميسا وجنين ترير يرو سنتي باري نتي دامل مبه كنت يرو اني دوران سي بر رأيسا توري ما لفت يبي سوفي دبت مبه كنت isan beeytu sababi hin beeyne fittinaa sa hojjettee dhiiste eeganni immoo si barreessuudhaabee karaa hundaan bilookii si godhee bademmoo hin yaadanne komaainitti fakkaan hin beeku nama beekan yaadatu miti omaanitti fakkaan gabbii hin beeyne nama yaachistuu maal jaama ergasi immoo takka jettanii yuunivarsitii jalqabdanii jechuun yeroo san isin dura siin jee immoo siin dura jee kunis waan beekamaadha ani gaasiin sirroorrisaa turte waan taheefi amma immoo carraa kanatti suutuma jettee mala fayyadamte jalqaba lamaan keenya keessa yaadisuun buleera beektaa sammooda deemaa
waanuma akkasii jira miti qaxxataa sin jaalladha jechuun waan ulfaatuuf bira qabee seenaa jaalalaa ishee mi gaafadha akkam ture waan baay'ee na taphachiistii turte isa booddee yaa wantoota isheen jajjattu baay'een isaanii dhugaan ture achii deemnee bakka guyyaa tokkotti nimeen. Mee shamarra yeroo hedduu gaafa jaalalaaf gaafatamanii osuma hin qabnellee qabaa jiru akkasiin jettee turte. Naan jettee turte. Maaf akkas jettee? Akkan isa natti dhufu waan hin beeku. Akka gaaffiin kun akka dudduuba jiru waan naa galuuf. Okay. Garuu firii turte ati. Maaliif firaa cufte duuba magaalaa? Inni kun egaa yeroo baay'ee hin jedhama mitiire. Walumatu ta'e yookaan. Hayyee. Sana koo akka nama qabdu natti himti galgalaan yeroo sana jiisiin ture. Amma kanatti illee firiin ture baay'ee dubbisuunaan hin qabdu piroojektii hojjenna ture. Achi galgala faa laayibrarii yeroo ma xiqqoofin seenaa xiqqoo dubbisee nan bilbilaa fi jechuun wal arginaa waliin oollaa utuu waliin argin hin bullu. Nama qabanaan jetti amma sa'aatii shaniifaatti nabirateessii amma ja'aatti nabirateessii bilbilamee fi maaf naasuuf tureen jedhaa bittaa. Jechuun bilbilamee maatii hiriyoota ishee naannidha. Rileeshinii nama waliin qabdu akka hin taane naan dubbisan ture. Yeroo sana immoo abdii godhachaan deema. Tole mee haalli keessummee sirrii akkam ture gaafa gaaffiin jaalalaa kun ifatti siif dhiyaatu miirri kee akkam ture? Wantoota keessumatti nuuf argeen. Malee. Suuta keessa si galcha. Malee na jaalladha namni isaa wanta akkasii yaada hin beeku. Jechuun wantoota keessumatti nuuf arge. Akkam baay'ee jaalladhoonis bareera. Isaan booddee gaaffii biraan hin ture bakka itti fufne. Akka baay'ee jaalattu sana akkamitti firra beekte? Arguun hin barbaada. Wajjin ooluun barbaada. Kanuma kanaan hin bari. Haasaa namaa si jibbisiisa kasa malee? Isuma wajjin oolla yeroo hundumaayyuu. Yeroo koo jirti kan isaas jiru. Bakkuma tokko bula baqa halkanii dhagan adda addaa nu baasa. Sana faana ittiin bari. Waggaa meeqa yuunivarsiitii keessa hojii turtan? Waggaan guutu. Guutu? Kuma lamaa fi 12 ture. Anjisiin ture isheen fireeshii turte. Sababoddee koronaan gaafa seenu gibbiidhaan galle utuma nu jibbisiisu galuun. Waggaa hammam takka jaalalaan waliin turtan? Jaalalaan yeroo jalqabne kaanee amma ammaatti yoo deemne waggaa 5 guutuuf deemna. Gidduutti gin bireekaappiin tureera. Waldhabdanii turta? Waggaa tokko akkas. Mee jaalalarraati maal barattee gammachuun? Jaalalarraa waan baay'ee ofii koo jaalala keessatti hin argadhe. Waan baay'ee keessan ture. Sana jaalalaan mo'amaa gaafan dhufu wantoota baay'ee akka hin dhiisuuf mataa kootti akka hin deebi'u sannibin hojii akka hin hojjedhuuf illee jaalalatu na kakaase. Maalifii yeroo inni waa'ee jaalalaa yaadu yeroo sana barataa yeroo ture amma kana miti. Baradhee 2013 nuun gibbiitti deebine eebbifamnee baane yeroo sana wal dhabne gin yaa nama jaalattu wayii jiraamtiire nama jaalattuuf jiraachuu jaalalatu si barsiisa. Sanaaf hojii hojjechuun qaba dirqama gaafa hojjedhu bor nama hin jaalladhu nan fuudha. Baay'ee wallollee fa'aa abdii kutee hin beeku. Ittiin hima isheettis walii bilbila baay'ee wallollees. Wallollaa hin barbaadu sitti hin araaramu naan jettee walii bilbilaa wal argina garuu. Naa jaalalarraa ofii koo akka hin argadhu na godheera naan jaalalli. Ofiif jiraachuu akka hin qabu nama hin jaalladhuuf akka hin jiraadhu akka hojii hojjedhu illee jaalalatu na kakaasee jechuudha. Mee achumarra dabaluun yeroo takka wal dhabuun jaalala keessatti faayidaa qabaa jiru. Wal dhabdee sana keessa waan baay'ee waan bartu jira. Dhugaadhaa? Dhugaadha. Maal bartee mee achi keessatti? Dhugaa dubbachuuf amala tokko hin qaba. Amala nama amanu. Gaafa isin jedhu riyaataatii gaafa ittiin natti sixxu waan hundumaa koo ammati beektu ittiin sitti himadha. Hiriyoota qabna turre namaan keenya isaanii wajjin baay'ee maasofna turre. Sun dadhabina koollee yeroo nuti isaanitti himadhu dadhabinni koo naanna'ee badii ta'ee daayireekshinii isheetti dhaqanii haasa'u jechuun dadhabina koo beeku waan ta'eef na argatu karaa sanarra immoo. Kanaaf jaalala keessatti hammeenya namaa baay'ee bareera. Hiriyaas ta'ee maalis ta'ee inni laayifii keessaa waan biraati. Jaalala keessatti garuu nama sadaffaa gaafa galchitu
namni baayyee hamaa akka ta'e jaalalli na barsiiseera. Qaamni sadaffaan jaalala keessatti asuma barbaachisu. Barbaachisu. Nunnu miidhaa arginirra waan ta'eef. Miidhaa malee faayidaa hin qabu. Keessumattuu jaalala keessa nami wal jaalatu jidduutti hamminatu baay'ata yeroo hedduu. Rakkoon akkasii bakkuma hundee jira. Dibooraan yeroo wal dhabdan san keessatti inni akka abdiis irratti hin kunneenye jira. Ati immoo abdii irra kottee turte? Yeroo baay'ee nan jedha afaaniin nan jedha garuu wanti sun jaalalli dhugaan akka jiru na amansiisa. Kaafuun jedhu sin barbaadu natti bilbilee maraaman jedheen hin gala. Garuu immoo sin barbaadu jedhee gara galgala silkii nan kaasa. Tiraansaawwan baay'ee faanitti madda. Sin barbaadu jedhee sin barbaachisu ture. Kana gaafa yaadu jaalalli dhugaan dhuguma akka jirutti na amana. Yeroo baay'ee hoggaa jaalala keessa jirtu arrabni keefi onneen kee wal gata. Sirriidha. Isu dhugaadhaa jechuudha. Dhugaadha. Isa afaaniin jettu sanitti immoo erga jettee kaatee sa'aatii muraasaaf inni sii bilbiluu dhabeeffaa osoon akkas jechuu baadheettee gaabbiteen beektu. Sana duwwaa miti. Jechuun taasisuu waan barbaada. Garuu immoo wajjiniin ta'uu hin qabu jedha. Deebi'ee booddee isaa immoo nama wajjiniin ta'a. Jalaan jaalladhaa sababiinsa. Kanaafidha. Meeggamni maal isaa jaalatta? Waan hundumaa isaa. Baay'ee isaa immoo obsa qaba. Sana nan jaalladha. Namummaa isaas baay'ee hin jaalladha. Jalqaba maal isaatu si booji'e? Kana jechuun danda'u. Waan hunda isaa. Jalqabni dubara maaliin si booji'e? Maaliin si to'atte? Dhugaa dubbachuuf jalqabuma bilbilli isheen argame yeroo isin jedhu. Telegiraamii zuumii godhan ilaalaa bakka ee. Kanaaf footoo ishee buusee zuumii godhe baay'een ilaala baay'ee natti bareeddi turte. Beekaa sanaaf kana jechuun danda'u. Mor garuu utuu dirqaman filatta jedhanii ija ishee fedhi ishee baay'een jaallataaf. Dubbiin ijaan galtii dhamdhamni immoo karaa hidhiitti. Alaan namatti tola. Waggaa amma waliin turtan kana keessatti jaalalaan wanti isin waliin turuu keenya keessattis wal dhabuu keenya keessattis walii keenyarraas baranneerraa jettamee maal gaafiin kun lamaan keessanii? An obsan baradhe. Isarraa? Namoota naannawa kee jiranirraa waa'ee keessan irratti keessattuu gaafa wal dhabdan? Waan hundumaa nuyi akka furuu dandeenyutti namana. Nama kan biraa fiduun gidduu gashuun akka gaarii hin taane. Isaan isaa nama barbaadeef jechuun darbeera wantichi garuu wanta akkasii hin uumama taanaan waan darbee sanatti akka hin deebine. Isaan isaa nama godhaa jechuun waan baay'ee namatti nama dhaan ture. Ragaagootti nan madhaa garuu gaarii miti. Miidhaa qaba deeme. Hayyee galatoomisuma kan akka kaastuun fedhe achumarra dabalii mee akka shamara tokkootitti. Jaalalli tokko ijaaramee wantoota isa mudatu gufuu gufaata hunduma bira kutee akka galma ga'uu fi gaheen shamarranii maal maalii jettee yaadda? Ana biratti gahee tokko iyyuu taphateera jedhee yaadu. Jechuun cimina isaaniitiin kan dhufe hundumtu. Akka kootiif gaarii miti. Kanaafuu shamarra akkas gochuu qabdu waan hin jedhu. Otoo jettee waan hin godhiraan keetii miti kan hin haasoo. Cimina isaatiin akka hundisaa iyyuu. Otoo godheera jettee yaaddu. Yeroo wal lolutti gaaffiin ta'e gaafa jiraatu jira bakka namatti haasawu maal waan jaallatteetti fakkaachuun jira. Waan jaalladheetti fakkaatee faa natti fakkaate anatti namatti haasawu humnaamni hin jira. Sana garuu utuu hammatee hin godhin ture. Namni biraanis akka hin goone hin barbaada. Amma waan sana adda baasutte jechuudha. Kaleessarraati waa barattee jirtaa jechuudha. Rakkoon akka qalee isaa silas deebitee boru nama mudattu waan ta'eef otoo immoo waan hundi teessi mudate iyyuu ifi maqaa fi solbi goota jechuudha rakkina si qunnamsan. Galatoon gammeenoo. An duratti si kaasin ture gaaffii kana. Asirraa wanti hin baradhu tokko yoo jiraate waan biraa miti bakka ofiif jiraachuu mana barsiiste gabaabaamatti natti dheekkamti turte. Olmaan kollee gaariin turre iddoon olumnaa bakka maal fakkas gootaa baay'ee natti himti turte. Sana keessatti baay'ee ofii koo argadheera. Ofii koo fakkan jiraadhu na gootetti. Dhiirri tokko jaalala ijaaruu keessatti
gaheen inni qabu gahee akkam akkamiiti? Ofii koorraa bareera kana. Namni kana kana godhu immoo kana kana eeggatu jaalalli isaa san tabba ni bahaa jettee yaaddumi gama dhiiraatiin waan jiru. Walumaa gala yeroo baay'ee jaalala qabu kan danda'an shamarran jedhamedha kanaasuuf haasa'amuu fi garuu dhiirrillee gahee mataa isaati qaba. Fakkeenyaaf dhiironni akka shamarraniin ariifatani. Kanaaf suuta obsaan waan hundumaa sooliyyuu gochaa deemuun ni danda'ama. Sanaaf gahee caalu kan keenya keessatti wal gargaarree kan asiin geenye. Isheen illee gahee taphattee qabdi, ani illee gahee taphattee qaba. Isin yeroo baay'ee cimina keetiin naan jetti. Garuu sana miti ciminni koo kan mul'ate na dhaga'u isheen. Kanaaf dhiirri waan hundumaa obsaan ishee hubachiisuu hin danda'a taanaan. Jaalalli itti fufee ma jiraata. Itti fufaa jechuudha. Obsa isa barbaachisa. Obsa barbaachisa. Wanti ijoon jaalala jaaru obsa barbaachisa. Obsadha jechuudha. Mee waliin dubbiin kominikeeshinii isa jennu haa amma jaalala keessatti dhiirri takkaa fi dhalaan takka erga wal jaalatanii boodatti yaada isaanii amma waliin jijjiiran waliin dubbatan taanaanii jaalalli sunii qarreerra jiraa jedhama. Waliin dubbiin faayidaa akkam akkamii qabame? Kan sirrii waliin dubbiin furmaatadha. Yeroo baay'ee nuun waan hundumaa waliin mari'anna. Har'a wal fuunee miti tu waliin fuudhin dura normaali. Isheen baay'ee iyyuu kastuu garuu hawaasni bira jiru hunduma zirri godhee mariisisan. Waan tokko gochuuf gaafan koo akkasii gochuuf yaadaa jira waan sitti fakkaata. Kanaafuu murteessummaa isheetiif miti wanti sun sii galeera ilaalchi ishee waa akkami? Waan sana irratti normaalii an negatiiv saayidiirra deemaa jira yoo ta'e ishee keessatti of ilaalu waan hin qabuuf ofii koo murteessuu nan danda'a waan kamiiniyyuu. Normaalii amma yeroo sana jaalalleewwan turre isheen mana isaanii an mana keenya hin jira hojii yoo hojjechuuf ka'e kana kana yaadee jira maal sitti fakkaata. Kana kana yoon akkas godhe maal sitti fakkaata jedhee gaafa kaasuuf ishee keessatti of dubbisuufidha. Kanaaf wal gargaartee akka ta'e deemtuuf waan gaariirra. Akka ta'e deemtuuf fakkeenyaaf wanti natti mul'atu hundumtuu gaarii miti. Waan gadhees gaarii natti fakkaatee itti deemuu danda'a. Namaan gaafa mari'attu immoo mor nama siif yaaduuf si jaallatu hojii yeroo mari'attu daftee akka ta'e deebitu si godha jechuudha. Kanaafuu bu'aa guddaa irraa argattee jechuudha. Akka keettoo dubaraan waliin dubbii irraati wal mari'achuu irraati akkuma Oromoon jedhuuf marii qabdu na jooftu jaan ture akka sanitti waliin haasa'uun jaalala keessatti. Bu'aa kana naa buuseera kanatti jettu. Jaalala keessatti mariin baay'ee ma barbaachisaadha. Waa'ee jaalala du'aatu hin taane waa'ee jireenyaas. Yeroo baay'ee naan hin mari'attu waanta jedhamu jira nama biratti. Sun akka waan hin jaallanne wayii nama fakkeessa. Tuunni naan hin mari'atu ta'ee waan godhaan hin argu ta'ee nan jaallatumaaf naan itti deemnefaa jechuu hin danda'a. Kanaaf waliin mari'achuun baay'ee yaada gaariidha deemee. Hayyee galatoomi namni wal jaalatee qofaa fi waliin fuudhu kan wal jaalates waliin ta'uu dadhabe baay'ee jira gargar taa'ee inni bultii biraa isin bultii biraa dhaabbatanii wal yaadanis hedduu jira. Iccitiin milkaa'ina jaalala keessan gara gaa'ilaa geesse maalimi? Ambiraamti jaalalumadha. Jaalalumadha. As biratti ammoo kan wal jaalate hundi waliin fuudhu jennee jira. Sirrii dhagahu. Wanti waan dhokataa wayii inuma qabu. Wal hubachuudhaan jechuun wal dubbisuu danda'udha baqa. Malee kanaan alatti cidii biraa jira jedhee yaadu. Wal amantaan isin jidduu jiru maal fakkaata? Rakkoon akkasiin jiru baay'ee mana jechuudha. Anna nama naani innis akkasuma mana jedha. Wal amantu jechuu baay'ee. Iccitii walii eeguu irratti too. Amma shamarran hedduu dafnee emotional taanaa. Nama nuti cinaa jiru tokko beest firiindi wayii yoo qabaanne hunduma dheenee sittin kun cinaa dadhabina keenyaati. Sana irratti dibooraan akkami? Isa kana jalqaba sii kaaseen ture. Jechuun riyaakootiin mari'adhee riyaakootti waan meeqaasee akka gaariin taane sii kaaseen ture jalqaba. Inni kun kanaan dura dogoggora qaban ture. Garuu sirrii miti. Kanaafuu iccitii keessan isin mala maan jidduutti qaamsa daffaa hin feesisu. Barbaachisa. Akkuma dura goolabdeetti. Hayyee namatti tola. Mee amala isaa keessaati kunnaaf hin ta'uu kan jettu. Namni amala adda addaa gabaame utuu amala kana
akas nago dirate. Tari tim ter tata, tari motinim neta. Guyai gacajir tas tau danda. Usu khana jijire utu khana gudu bate. Wan nama raja lanu, wan nama rajib binu hetu kam na wan tehefi. Isi tana nama rajib bata jatu gamera. Temi wika. Walter, nuti se mera. Amela nama manu bagi kawa. Bodi sama timi dam. Yoruba ji wan ada tebi dan teda. Yoruba ji beka nama nama ni jalur pun jalan. Kana wali abrat ko ga nama jalad do male hina mani ni sa jan sanit taman ta bagi ay gembe not amale di wora khisati ga walad de jenne jira i utu khana nas reisite itti me we kha o kha mot nim ne u yani ga chara khayet eh itti mir bazi yero ba ye non ga fo wali na sofnu ay jirenye ke nya ke set amala mit sa siyo jinjira to mti harayu wanu mo misra cha ka kab walit tim ne mabul Jadi, wando gurau juga fargi nutu walitnya mender. Ini amalamu, turuti kisah frama wan fuan tiba. Maka nanti walit tinggal di nugaru, amala tiki kau cukup ti. Tiki. Eh, betul. Anu untuk kubeli sih, nana ni maaf kasih gurau. Ani sakit sih gurau. Anjuran, anjuran. Tiri. Betul. So ni mau badi rata badi fida. Jero bayi, wan maka sakit sih. Normal. Ama bayi frama wan fida. Ya, amalu tu sih kisah. Amal leh anjir bisa kofana. Saya umo bayi bayi serius aduh titi. Karena bodoh wanin seran nengjuru nunti durayu ama dirkini sabelong kau tu jawa firu seraja. Seraja jera. Angka jawa seberati wal kita mai saja dan sana kita mantaj. Sana mesti mesti amalan nanti itu. Icun amalan kau bayi wan serius kau bani. Nanti mula bayi mewarung lemana kursuran. Amala sekarang tenun dia nak jenis itu turun amala kafu juga. Mereka surat ini akan nama berasa itu kotti si akan nama social media ruang bayar kena mama ikutin bayar ala jera. Walau kita semua ini jalan irafi dala jalan lagi seti bulti rati faida ni kau hati ada ti. Wang kan hidup nu tu leli sa syamaran tu leli sa weite akak keti faida ni kau ani. Wal kita man tu wal anis anis kita isah tu menjadi wanin beli sebagai yang kapa kat sana tu nama nama iraf dah lah ni so wal kita isah tu mau wal kita nanti kesu ma mana bu surati yoror irau jentro surati cun iru wanin berbani wan bagi nama tu anis aku sehari bahkan nol tu nana nol teh aku sehari wan guru nanggut atau nanti wajin jangan cun aman dendengnya dah ni Kafir, kalau kita mah irab berbanding, dua kali kanat jalan lebret bayi, karena masih. Mida kawas, jalan lebret. Jun, wan tum tirama gugurin, nak gursu, wan tak kesinggurin ni, lemah lekukan jirat bayi jero. Betul, anissa kesatu angkawa deh, sering tadi ajar. Me jalan lah kesan kanam, mati nak kamit disini jalan, hani geragai lah tak kesin tani disini ayewan. Malina wan sister. Eh, lemak ini tu, ya, umurin kini endar bi nasi, dah emas macam ni. Wan murti fikir kamu, nuni juga murti sana. Mati suatu masa tu bersih ni, suatu masa tu, mati sih, jar satu lagi bersih sih. Mati kau garu anu matu bersih sih. Suatu masa tu anis bulti ke sarro macai. Mujah kasih jalan tangan nak kasih fakati mana beri saja demiti. Garu bulti ke sama jariti. Intalui tak kajariti. Ojer ganjal kabiti. Irom barat rumah bayi leh tni monitore. Tukon tukon majer ojen nasono anak kasih. Garu rumah ratu majer nu timuf derkam netim. Garu feelingi sambara wanti garin nuti mulat hinjuru. Erka gaila sentani makan kuyan muras ni kau. Bayi nama tu tadi. Nanti renjan ni. Rey bayi amu itu gak bayi entar ni malay. Irom barat tu sana fuchun nara tu. Bete. Gari dah. Ega alat isi kiyah je cufi. Mana gelfat kiyah je cun tak komiti. Sun mebi dah. Wan tau standau tau dah standau dah. Mana tiga fakal fatumu keti. Imana anggut ham cilu pun deh cunda, ni hamba mual bayi tangkajau fi, wan tua sa murasa ni singgah fadah,
kabajamo daawwattoota ta keenya turtiin misirroota kanaa hojii gochaa jiru akka itti fufeetti jira. Amma gaafiilee adda godhaan muraasan gaafadha. Diboraan yeroo baay'ee nuti waan irratti xiyyeeffannee ilaallu jira. Dhiirri xiyyeeffatee ilaalu wantoota akkas akkasiitii fi gammeen hammam si beeka, hammam si hubata isa jiruu fi waan hin gaafadhu baay'ee jira. Yoo sirrii ta'e sirrii yettaa, yoo sirriin ta'e immoo sirrii miti jettee dubbis kaasuu dandeessa. Nyaata keessaati, nyaata akkamii nyaachuu jaalatti? Nyaata isheen kana jettee filattu baay'ee hin qabu garuu lukkuu baay'ee jaalatti. Nyaatota lukkuun gaa nyaata aadaa keessa jiraa bree? Aadaa biyya tanaati. Nyaata ammayyaa keessaa? Nyaata innis garuma sana. Naannoo chikeniitiin bahu kan si. Hedduu chikeniitiin. Dhugaa. Ayi huccuu yookaan uffannaa kalarii akkamii jaalatti? Ishiin? Kalarii garaagaraa qabdi kana jechuun danda'a. Garuu yeroo baay'ee uffata gurraacha hin jaalatti. Kalarii gurraacha. Sirriidha. Dhugaadha. Kophee filaattii moo hiilii godhachuu feeti? Ishiin? Yeroo baay'ee filaatti ta'e kifti banaa warra banaa uffatti. Hayyee waqtiilee jiran keessaa ganna moo buna jaalatti? Birraa? Birraa jaalatti. Bonni to'aa, ganni itti qorraa, kanaafuu birraa. Guyyaa keessaa immoo galgala moo guyyaa jaalatti? Ishiin? Yeroo manatti galu galgala jaalatti. Hanga ammaa dhugaasa jira. Ganna natti tola. Ganna sitti tola. Bulluqa baay'ee man jibba. Waggaa guutuu wajjin jiraanne hin beeknu. Waliin gaafattanii. Waggaa shan ta'uu binna. Waggaa shan keessatti maal akka feetu, maal akka jibbitu, maal akka godhuu barbaaddu. Qotee bulaadha moo isheen kan waqtii gaafadhu. Jiraachuu fi waqtii itti nutti toluu fi waqtii nutti hin tollee jiraamu. Naasufnee hin beeknu. Haalaan Finfinnee waan jiraadduuf waqtii hundumtuu ganna natti fakkata. Hin qorra waan ta'eef. Amma jijjiirame. Amma jijjiirame waggaa kanadhaan. Waggaa kana baay'ee hoo'u ture. Hayyee gara Dibooraatti hin dhufa. Gaaffii manni isa gaafadde si gaafadha. Gammeen waqtii kam jaalata? Natti miira. Amma seera waan ta'eef akkamitti nama. Ana balleessee jechuun asirra hin dandeesse. Hayyee nyaata aadaa keessaa nyaata akkam jaalata? Ukkaamsa. Ukkaamsa. Kan ammayyaa keessaa? Nyaatuma foon irraa hojjetamuu dha kan inni barbaadu. Dhufeenyi inni foonii hojii qabu? Wantoota oowwaa keessaa wantoota oowwaa oowwaa jedhama. Waan oowwaa man jaalatunne. Man jaalatu? Cuuman dhugu? Jechuun buna iyyuu darbee guyyaatti tokko fa'aa malee waan oowwaa man jaalatu. Dibooraan waan oowwaa keessaa maal jaalatti? Adurreedha. Aannan? Aannan gaariidha. Dubbisirrittaati. Kalarii akkamii uffachuu jaalata yeroo hedduu uffannaa isaa? Waan an fileef. Filannoon kalarii keetti akkami? Maal feeta hedduu? Jechuun wanta hin uffatee bahe irrattidha. Anatti hima. Jechuun suuraa yoo hin uffatee tisheertii akkamii akka wajjin uffata? Anumatti hima malee kalarii akkasi jaaladha waan jedhu kophaatti hin qabu. Ofii keemmoo filannoo gaa wanta fibraartii keenya ta'e jirami isa san akkam jaalattaati? Kalarii akkam jaalatta? Isarraatu gurraacha ta'ee natti tolan jaalatta. Gurraawo. Gurraacha jaalattaa jechuudha. Hayyee gaariidha namatti tola. Guyyoota keessaa guyyaa kam jaalatan? Guyyoota jiran torban guutuu keessaati. Wiixata hamma dilbata akka jiran keessaa guyyaa kam jaalata? Amma guyyaa baay'ee yoo ta'e iyyuu duraan sanbata fa'a. Guyyaan hojii hin qabne sayyuu wajjin waan ooluuf. Waan sochii ooluuf sabbata keessaa jechuudha. Anis nan jaalladha. Anis nan eega guyyicha. Abdiidhaan itti wal arguuf jecha jechuudha. Gammeen kophee lakkoofsa meeqa uffata? 42. Dibooraan kophee lakkoofsa meeqa uffatti? 36. Bittee fi beektaa jechuudha. Isinis bittee beektu. Haala adamatti tola. Gaafiin addaa kanumadha. Akkuma isin xiqqoos maal nutti fiddeen talloo kun jettaniifidha. Hammam wal beekan isa jedhudha.
نمني وتو ولين بيخن وليف بيخون دان دو عن تيفي وتو وليف بيتي مو ولين بيخن قربو تي تقالو هن دان ديسو مصر رمانا كاميرا يمي تو مرارات هايينا متثل هايينا متثل انتو رين جاني جريل هاقا ما عيسا ترتين جانيني سمو قوي چاما قوتي نركا مدرعيس بارسان انتوري غرا غرو مان غايلا دراف غايلا بودا جرو مال فكاتا سغايلا بوديت نمتثل اچو يا دون كبو تنكاتين كبو سلكي سلكي لا يادد بلبل اميرا بلبل نيو انجلو سانا درا غرو سنسن فانجرا يا دو باي جرا اچو اي غمينا غايلا دراف غايلا بودا جيجيرم نجرو مال فكاتا يو غايلا درا اكومشن جت يا دو كبو يسولتي بلبله بلبلتي بلبله اساجرتي تانا انيو باشي وجنا سوفتي اتون دي باتا بقى مالش يوناون دهو بقى جرامتي يسب سنه بودي غيرو كون انجرو سن شكي فتون تان استين دولو بقى كي سو ماجيت كومفورتيشن كانو ميرو مجال لا تي اي يسب دي غافا ولين قلتو اتون مسرو ما كان او جيرا فمباني اغام ماتانيشي ارغم سروتاني انا فوجينو لا وانجروان تايف نتفكاتا باييه ولا متتد هيدونه متولايت هايت امورارتي وانتي سينغا فدو ورونا ام ايجي خين راجراني بولتي اكدواتي سوداتو اساني مال جتو مي سلامان اكشمرانيت اتمو اكليرات اي سريد ان ريوتا باين قبا ريوتا كوكيسا جرجري كان فودي انا yero baye yadon jurmal tfakkate diri yaddo kam brankafu basi sodata gero namme ati foto majes namajalettuda namabektuda tuwol fudu murte sinura baye wol qayebatta wol qatta galike shen beku qabdi kanet jiratomo ammaumna ketida andiboranum negemen qabu bekti ደው አከሰከሰከሰ ዋን ለቱን ድራ በቃ በከንገይ ዳበቹ ደንደው ለቤክት ሰናፍ ዋን ሰና ኦሊናን ጋፈቱ ነጋፈቹ ሲንቀብዱ ሰናፍ ቡልቲ ያረቹ ፊ ሀመሙም ነገይት ትንደንዲስ ኖኒ ሳሙም ነገኛ ተደከንጎን ሰናፍ አማከነት ነመያዲሱ አነከኮቲ አሁን ዋኑን ዱማዩ አሬንጅመንቲን ካን ኢሳለማኒት ኢሳለማን ዋውል በካኒፍ ወጅመረታኒ ማልጎቹ አከቀበን ባሲ አከምቴርሱ አከቀበን አመም ነሳን ትጅራቹ አከቀበን ኢሳለማኒት ወሊፍ በካ ጀጮ እንሶዳትና ኤሩሚ ጀጮ መነጎለቹን ከበጀዳ ዋን መሶዳቹ ሰምዲ ሄሩማርጋንጀራ አይ እም እጁ መኸኛ ከነረቱ ወንቶት አዳዳት ይባየታ ጃለል ሱጅሩ ጃለል ንጅሩ በራኻና ጀን ኢሪ ዳላም ቡልቲፍታ ቱንጅርቱጃ ዳላል ሞ ኢሪ ቡልቲፍታ ወባ መናተ ወንጅሩጃ ወረኻና ነው ማልጀቱ ወረኻና ነኑን ጫብስኔ ተገርሲስኔራ ገባባት ዳላም ቡልቲፍታ ቱ አከጅርቱ ኢሪ ቡልቲፍታ አከጅር አትለን ነው ተገርሲስቴት አይ ሰናፍ እንጅራታ ጋሩ የሮባ የማሊዳ ነምኒ ዋናን ነው ሳትባይና አርጉራ ከኢቲ የሱማ አሎንናም ኑዱባን ፋጅሩ ስቴጂን ናማረጅሩ ሰደርካ ከሚረጅራ ማልኮቻ ጅራ የሱማ ወርዲራ አከሳን አላጅበን ወንተ ትጎራን ባይቱ ጅራ ኩን ዋንቶት ማን አርግኑን የሮባይ ሩበርቶ ተረታ ሳማ ባጂ ዋንቲን ቀምነለ ባይቱ ሲንጀላ ባይጀላ ዱበርቶ ተረት ኩን ሙለት ሰን ኢሰነምነ ያሰይ ጫላ ገሩ ጀኪንጋ ፋርግቶ አዋን ባይየነርክ እቱን ጋፈን ሲንጀሩ ኑን ይሩ ተባዬ ታነቲ ካንጀራኑ ናኑ ጀራኑት ነመጃ አቶርበታነቲ ወንቶ ተይሩት ኮጎራን ቸመረን እሳኑ ጅነከም ከታን ናኑን ባዬ ጋፈላልቱ ዱጉማ አላን ንጅቱ ጅት ግን ደርቤ ነማከይ ሰነም ንጅራም ጀዳምቲ ረውራሙን ዲበከይ ሳነመሸን ጃ አርገቹ ደንዴሳ ሶንሞ ጫሮሙዳ ነመውን ዳምቲ ካነማጋሪ አርገቱ ገሩ ኖርማል ይወሉ ማገለቲ ነምኒ ሴናኒ ከለይሰ ቀቡለ ፉቴጅ ጅሩን እንደይሰ ሶዳቴ ሰበቀተቱን ታኔ ሳነ ፉቴጅ ጅርቴ ገረ ፉድራት ዲም እንደይሰ ጀለላ አማና ያለ ለሸፍ ጎደቹ እንደይሰ እይ ኦፊኬቲ ዋን ቀርቴ ቀበተ ዲም ቱላኩ ሸማራ ነከስ ጃኒ ነቲ ማልጀታ
jiran jedha jechuun. Eessa jiraa yoo jaanu? Anamta agarsiisa. Nuyi fakkeenya ta'uu hin dandeenye. Jechuun akka bakkeetti haasaa muumtii jaalalleen jiru dhuguman jedhama. Ani iyyuu jechaa tureera garuu jira. Inni argee jira jechuun danda'a. Tun argin immoo jira jechuun ni ulfaata. Kanaafuu jiraa jechuun nama keessa jira. Barbaadnee argachuutu nurra jira. Dhuma irratti dhaamsa dhaamtan qabdu dargaggoota akka keessanii jechuun koo misirroota akka keessaniitii fi amma dargaggoota akka keessaa baatanii. Kanaaf subboo taatee jirra oolredii warra akka gara kanatti dhufaniif waamichi isin taasistan warra gaa'ila sodaatanii halaala baqachaa jiranii. Akkuma duratti kaase gaa'illi wantoonni sodaatamuu fi amma kanatti hin jiru. Kanaafuu humna keetii dhugaa dubbachuuf wanti sodaachuuf tokkoyyuu hin qabu. Baasii yoo ta'e duwwaarratti itti galii namaan hin jettu. Duwwaarratti itti siin galamu. Firaashii irra bultu tokko qabaattee waan nyaattee bultu qabdataan jaalalli ofiisaa of danda'a. Kanaaf waan sodaatamuu hin qabneedha. Hiriyaa amantu, hiriyaa jaallattu qabda taanaan gaa'ilatti galuun baay'ee barbaachisaadha jedheen amana. Jechuun maal yoomittuu immoo gorsa jalqabe akkanaan hin jenne garuu daawwattooti. Wanta waggaa dhibbatti guyyaa tokkotti hin barre waggaa dhibbatti hin bartu jedhama. Wanta baay'een guyyaa tokko keessa wanni hedduun sii galuu danda'a. Ati itti xiyyeeffattee waan sana baruu barbaadda taanaan. Duraan egaa utuu waliin fuudhin dura waggaa haasoo hin xumura irratti sin jaalladhaa waliin jenna. Amma jiraa wanni sun. Inni akka jaallattu nu fuulduratti itti himu. Dhugaa dubbachuuf akka hin baay'ee jaalladhu arraba koo qofa osoo hin taane keessi koo utuu mul'ata ta'ee baay'ee namatti mul'isa. Na akka bajamtuuf jaallatamtu haadha manaa koo baay'een si jaalladha. Yeroo keessan qaaliirraa yeroo waannaa qoddaniif galatooma. Haasawaa fi wantoota babbareedaa asitti immoo gaaffii koof deebii qaqqashti kennitaniif maqaa daawwattoota kiyyaatiin guddiseetiin isin galateeffadhaa ulfaadhaa ammallee waliin horaa bulaa deebanaa. Isheesiin illee galatumaa waan nuyi amtaniif. Kabajamoo daawwattoota keenya michuun jaalalaa keenyaarraa kana fakkaata taphaaf qofli keenya bifa bareedaa ta'een isin biraan gahaa ture waan hedduu tapha keessa waan hedduu dabaraa ture waan ta'eef waan irraa barattan hedduu qabdan jee yaada. Warri sodaattanii moggaa qabattanii jirtan itti cabsaa ergaan jiru asii ana biraa himti asiitti kenname jira. Michuun jaalalaa har'aa kana fakkaata ture biyya biyyeen ta'ee nagaa taatu Oromiyaan haala listuu horaa bulaa.